Maammee dhaabboleetii biyya waan dila kana hunda ga'an bakka. Ani yoon maammee kana hin ajjeesne immoo an jiraachuu hin danda'u. Amma ammi maal ana ajjeesa ilaalan. በቃ homaa gochuu hin dandeenyu beeka. ይገደላል ሌላ ሰው አይደለም ማሜው ነው። በቃሽ እንደዚህ አታልቅሽ። ምንም jechuun bakka isaatii kana keessatti bu'aa osoo hin ta'in du'aa gochuu qabnaa jechaadha bakka። Obboleettii biyya waan kennaa isaa nagaa maamii nama biraatii miti. እሺ በቃ Haayimii akkas ta'uu hin qabdu ati rabbii jedhiiti. Garuu sa'aatii kana keessatti waa'ee maammee akkasin godha maalee maammee akkasin godha jechuu hin qabnu nuti. ማሜ አና ምን አይነት ቀልድ ነው ያልሽው? ማሜ ነው ሌላ ሰው አይደለም። አውቃለሁ። እሺ ተረጋጊና ወደ ራስሽ ተመለሺ። ማሜ ነው። እሺ በቃ ተመለሺ። አይደለም በቃ ወይ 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 waraabessa afaan seente obboleettiin tiyyaa. ማሜ namni biraa dhiyoo Way ማሜ waraabessa አንተ afaan ከጎን ያሊ seente nama obboleettiin miti tiyyaa. አፍሬዳ Way waraabessa afaan seente. Niin ajjeesaan maammee. ሜዝ ማን ላላ Mee ammaan tana hannicho way way obboleettiin tiyyaa way obboleettiin tiyyaa. ማሜ ዳ kana godhe nama በቃ biraa ofitti deebi'aa rabbii jedhama. በቃ maal gochuu dandeenya? እሺ amma wanta rabbi nutti fidedha bakka. Way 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 way. Beelame wawwaadhe bu'aa hin arganne. Bimaan korobbis daangaan isaan beekamne. Lafeedhaa miiladhe kaleen na kirkirte. Caraanee warqame qoonqoo na buute. Akkam jirtu hordoftoota Arseemaa bakka jirtanitti hundumti keessan nagaan isiniif haa baay'atu jecha har'aan kana dhufnee jirra jechaadha. Akkuma beektanutti kanaan dura Arseemaatu isiniif qaba ol isiniif qaba yuutuuba kana waan ta'eef isheen har'a akkuma argitan nu bira hin jirtu Arseemaanii. Sa'aatii kana keessatti bakka waan tokko isiniif himullee hin dandeenyu jechaadha. Akkuma dheengadda viidiyoo kiyya irratti argitanii isheettis wanta hunduma isaatti himee jechaadha. Isheen har'a maal jettee deemiitiin natti agarsiisti Arseemaan eessa akka jirtu naan jettee jirti waan ta'eef deemeetanuu kara mana amantaa deemeetaniyyuu jechaadha itti agarsiiseen jira wanta hundumaa isheenis argitee jirti. Kanaafiyyuu hordoftoota keenya jechaadha akkuma argitan amma Arseemaa deemeetti agarsiiseen jira. Amma isaatii kana keessatti kan bira jiru Alaazaar kanaan duratti akkuma beektan Alaazaar jechuun Arseemaan gaafa miidhamtee turte jechaadha. Sa'aatii sana keessatti Alaazaartu bira ture waan ta'eef har'as immoo inni waa'ee mana amantaa sirriitti beeka waan ta'eef isa itti erginee jira waan ta'eef inni waan hunda gochaa jira. Garuu akkuma argitan Arseemaa sa'aatii kana keessatti argachuus dhabuus hin dandeenya jechaadha. Amma hundumti keenya iyyuu gadda hedduurra jira dhugaa rabbi akkas teenye isiniif haasa'uu keenya hin ilaalina. Arseemaas biratti hedduu baqa dhabnee jira jechuun hin danda'ama jechaadha. Isheen illee amma baay'ee dhukkubsachaa jirti. Dheengadda akkuma argitan jechaadha. Nurkatti gaggabdee nurkatti kuftee turtee jechaadha bakka mucayyoon. Har'a immoo baay'ee gadditee jirti bakka Arseemaa gaafa deemnee ilaallu nullee bakka hedduu rifannee jirra jechaadha miti Haayimi. Kanaafiyyuu jechaadha bakka hedduu rifannee jirra jechaadha. Arseemaa amma namoonni baay'eenis nu gaafachaa jirtu karaa keessaatiinis maaloo viidiyoos nu dalagaa jechaa jirtu. Garuu nu asiif achi fiigaa jirra jechaadha bakka. Arseemaa amma isaatii kana keessatti du'uus hin dandeessi nuun jedhanii jiru waan ta'eef karaa mana amantaa irratti haasofnee turre du'uus hin dandeessi bakka mucayyoo deemaa karaa hospitaala geessaa nuun jedhanii jiru waan ta'eef bakka mucayyoo lallaaffattee jirti jechaadha bakka. Hundumti keessan iyyuu bakka jirtanutti du'aa godhaa fi Arseemaas dhabuu hin dandeenya. Baay'ee achirra mukarra turte waan ta'eef iyyuu jechaadha. As birris miidhamee jira waan ta'eef mukarra hedduu turte waan ta'eef jechaadha bakka Arseemaa dhabuu hin dandeenya bakka isaatii kana keessatti gadda hedduurra jirra nama bakka gaddinee jirra hedduu jechaadha miti. Naayimee hordoftootas nagaa gaafadhuuti mee haasa'ii jechaadha. ማሜ dhaabboleetii biyya waan dila kana hunda ga'an bakka. Ani yoon maammee kana hin ajjeesne immoo an jiraachuu hin danda'u. Amma ammi maal ana ajjeesa ilaalan. በቃ homaa gochuu hin dandeenyu beeka. ይገደላል ሌላ ሰው አይደለም ማሜው ነው። በቃሽ እንደዚህ አታልቅሽ። ምንም jechuun bakka isaatii kana keessatti bu'aa osoo hin ta'in du'aa gochuu qabnaa jechaadha bakka. Obboleettii biyya waan kennaa isaa nagaa maamii nama biraatii miti. እሺ በቃ Haayimii akkas ta'uu hin qabdu ati rabbii jedhiiti bakka gadda hedduu keessa jirra dhugaa rabbii. Arseemaan as biratti miidhamtee jirti miidhamuu keessa baatee bakka maal jedheetan siniif hima as bira gaafa nu ilaaltanu jechaadha. Teenyee haasa'uu keenyan ilaalinaa jechaadha. Sinis immoo baqa waan irra jirru ilaaluu barbaaddu yookaan immoo dhaga'uu barbaaddu waan ta'eef as baanee isiniif himaa jirra. Karaa namoonni jechuudha karaa hedduu karaa keessaatiin hedduu nu cannaqaartu bilbiltanii garuu kana isiniif beeksisuu fenne gaafan dheengaddas viidiyoo seenee ilaalu rabbee Arseemaan maal taatettanii namoonni baay'een cannaqamaa jirti. Garuu Arseemaan waan isheen taate kana as biratti isinii himuu hin dandeenyu bakka mucayyoo yoo hin duuti. Baqa hedduu of hin beektu lallaafatteerti jechaadha. Baqa mucayyoon baay'ee lallaafatteerti. Maa jedhee isiniifin akka nama du'e baqa ani hin beeku an dhugaa rabbii haayimee hedduu gaddaan jira. Isaa bar Maal siitiin isaaniif himame ani maal jaame. Baqa homaa gochuu hin dandeenyu rabbii jedhiitii gaddee hedduu irra jirraan maal ta'an iyyuu baay'ee gaddaan jira as biratti haayimee. Obboleettiin tiyya jirti ummaan tiyya garaan isitti himee naa dawwalte manaa baanaa garee ijoollee tiyya maal taatan miciyyoo maraatu sammee ol naa agarsiisii naan jedhu. Mee maalumaa Bakka taragaaggeeti rabbii dhiisii maal gochuu dandeenya dhugaa rabbii. Hedduu as biratti miidhamaa jirti mucaanis haati armeen illee jechaadha. Wanta kana waa tokko illee hin beektu armeen ishee. Sababni isaas as biratti Arseemaanii akkas ta'uu ishee namni tokko illee hin beeku jechaadha. Ishi kana kan godhe sababa maammeetiin jennee jirra miti. Garuu sa'aatii kana keessatti waa'ee maammee akkasiin godha maaleen maammee akkasiin godha jechuu hin qabnu nuti. ማሜ አና ምን አይነት ቀልድ ነው ያልሽው? ማሜ ነው ሌላ ሰው አይደለም። አውቃለሁ። እሺ ተረጋጊና ወደ ራስሽ ተመለሺ። ማሜ ነው። እሺ በቃ ማሜ ነው፣ ሌላ ተመለሺ። ሰው አይደለም። በቃ ማሜ ነው እህቴን ለዚህ ያደረሳት። በቃ እሺ ተረጋጊ። amma akkas ta'uudhaan Arseemaanis wanni ta'uu dandeessi waan ta'eef ማቲ ማልፍ እንጃ። እሺ እኔ ችግር የለውም። ለአባቴስ ምንድን ነው የምላቸው? እሺ ተረጋጊ። በቃ በእናትሽ ተረጋጊ። እንደዚህ እንድትሆኚ አይደለም። ተቀመጪ። እሺ በእናትሽ ታይሽስ ብራ እኔ እኮ ሳስበው አይምሮዬን ሁላ እያመመኝ ነው። እኔ ነኝ አስሬ ማስቀመጥ ነበረብኝ። እኔ ነኝ ተይ። እንደ እህት አልያዝኳት። እንደ እህት በስነ ስርዓት ባስተምራት እንደዚህ አትሆንም ነበር። እኮ ገብቶኛል። እንደዚህ በመሆን በቃ ተረጋጊ በእናትሽ። እሺ maal gochuu dandeenya rabbi እህቴን እኔ ነኝ እንደዚህ ያደረኳት። እኔ እሺ እንደዚህ እንድትሆኚ አይደለም። በቃ ተረጋጊ፣ ወደ ራስሽ ተመለሺ። እኔ ነኝ፣ ሌላ ሰው አይደለም። እኔ ማል ነኝ gochuu dandeenya። እንደፈለገች እንድትሆን ያደረኳት እኔ ነኝ፣ እኔ ነኝ። እሺ በቃ ተረጋጊ። እንደዚህ እንድትሆኚ አንተ እንድትሆኚ እኮ አይደለም። Rabbii dhiitii ofitti deebii rabbii dhiitii ani akka takkasin ta'ini በቃ beeka Arseemaa dhabaa jirra በቃ hundumti keessan iyyuu baruu qabdu Arseemaan jiraachuus በቃ du'uus hin dandeessi jechaadha በቃ kunoo na abbootii amantaas gaafa gaafannu jechaadha Arseemaan du'uus hin dandeessi nuun jedhanii jiru jechaadha. Sababni isaas laaffattee jirti muka sanarratti iddoo haftee jirti deemnee gaafa laallu immoo mucayyoon baay'ee nama gaddisiiste jechaadha dhugaa rabbii. Amma maal akkaan barbaadu beektaa Anna? Maammiin isaa akka jiru ብቻ ነው። Iddoo aan isaa Mana isaa ትወስጂኛለሽ። እሺ sin geessa በቃ sin geessa garuu akkasin godhatin አለቀ። sin geessa እሺ taa'i. Ana obboleettiin tiyya duute Asirra taa'itii naasofna በቃ waliin rabbii dhiite akkasin godhatinii ani koo akkas akkasi godhattuun barbaadu በቃ Arseemaadhaaf du'aayii gochuu qabna በቃ asii galee miti as ዳይ biratti ምንድን ነው መጀመሪያ ማልተጠነቀቅኩላት? መጀመሪያ በስነ ስርዓት አልያዝኳት። ምንድን ነው አሁን ማዘኔ ምንድን ነው? ማዘኔ እኮ ጥቅም የለውም። ጥቁር ፎጣ መልበስ ምንም ጥቅም የለውም። እሺ በቃ እንደዚህ yaa rabbii kiyya akkasin godhatin rabbii dhiite haayimee akkasin godhatin rabbii dhiite ያኒቱ አናቱ በለዚ አናቱ obboleettii tiyya የቢራ ፊት ያዝጎደ naa galee አና በቃ በድንቅ አናቱ አከነመ እንደ ደህና ሰው አድርጌ አክስቷ ጋር የወሰድኳት እኔ ነኝ ባለጌ። እሺ እንደዚህ ወንድምዬው አስታይ ብሎኝ ነበረ። እንዴ ምንድን ነው ማድረግ የምችለው? እስኪ እሺ አሁን የት ነው ያለው? Eessa jiran obboleessi kee? Eessa jiran dhufu? Isa wajjin dhufna jettee jirta waan ta'eef jarattis waan hunda himuu qabna akkasin ta'in በቃ akkas ta'uudhaan wanti uumamu tokko illee hin jiru. Atis taragaaggee ofitti deebi'i. Ofitti deebi'iitii taa'i asirra mee. Kanaafuu haayimii rabbii jedhiitii ati illee ofitti deebi'i. Way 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 waraabessa afaan seente obboleettiin tiyyaa. ማሜ namni biraa dhiyoo Way ማሜ waraabessa አንተ afaan ከጎን seente ያዲ nama obboleettiin miti tiyyaa. Way waraabessa afaan seente. Ni ajjeesaan maammee. ሜዝማን ላለው Mee ammaan tana manicho way way obboleettiin tiyyaa way obboleettiin tiyyaa. ማሜ akkana godhe በቃ ofitti deebi'aa rabbii jedhama በቃ maal gochuu dandeenya ishee amma wanta rabbii nutti fidedha በቃ። Way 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 way. yaa rabbii ለዚህ ሁላ ነገር ያበቃት ማሜ ነው፣ ሌላ ሰው አይደለም። Ammaan tana maammee mana isaanii nagarsiise bakka ammaan tana an obboleettiin tiyya afaan waraabessaa seente maammeen mana isaanii nagarsiisee daddafte ammaan tana. Annicho Sitti nagarsiisa በቃ mana maammee faana ofitti geesse ammaan tana deebi'i. Sin geessa ishi sin geessa ofitti deebi'i rabbii jedhiiti. Isa ittiin himtee jirtaami? Itti meen jira waan hunda. Sababni isaas በቃ sababa isaatiin mucayyoon akkas taate waan ta'eef itti meen jira wanta baay'ee. ማሜ ማሜ ሞ ኦይ ማሜ እጄ እንዳገባ Niin ajjeesaan maammee wallaahi bikka obboleettii tiyya geessen jala geessan. Way way way. Kanaaf iyyuu በቃ ተረጋጋ amma jechaadha. Siniif ni maana Ayaan ammaan tana nagarsiisi mana maammee fa'a. Sitti nagarsiisaa na Ammaan dhaggeeffadhu. tana nagarsiisii qayeeti. Maatii keessan ittiin himne miti amma yoona. Haadha haadhatti hin himne miti atis. Maal jiitiin itti himaana? Maal mee hannaa maal jennee itti himna warra keenyatti? Miti achi finnee asin neene mee maal? Afaan waraabessaa afaan kanneef jennaan hime. Waraabessaaf afaan. ተብዬዋ ነች ደግሞ እንደወጣች ለምን ሳትደውልልኝ? Isheen akkoo Baale- ani iyyuu isheen naa bilbiltee osoo hin ta'in jechaadha. Duraanuu akka inni hin barbaanne ni beektu. Viidiyoo irrattidha kan hin arge malee ishees gaafan deeme gaafadhu bakka isheenis markaa baddee jirti mucayyoon jedhanii Obboleettii jechaadha. kiyya waraabessaa nyaattee Mitiyyoo achitti ergee bar nama biraati midhaanuma. Bakka amma Waraabessaa dhaggeeffadhu. nyaattee. Taragaaggeena dhaggeeffadhu. Alaazaar bira jira miti mucaa bira. Ee bira jira. Bakka kanaafiyyuu bakka karaa hospitaalaa osoo geessinee gaarii nutti fakkaata. Jarris ammas duuf dhiisu bakka tokko waliin beeknu mucayyoon waa tokko sin haasoftu bakka afurris illee dadhabee jira waan hunduma ishee dadhabee jira waan ta'eef jechaadha. Bakka isinis taragaaggaatii hundumti keenya iyyuu karaa rabbiitti iyyuu qabnaa jechaadha. Bakka Arseemaan yoo waa tokko taates waa tokko gochuu hin dandeenyu wanta kana rabbiin nutti fide waan ta'eef. Maammee maamuma agarsiise bakka manuma warra maammee faana agarsiise. Waan kana sirna dhaggeeffadha waan kana rabbiin nutti fide waan ta'eef rabbiin galateeffadha bakka waa tokko gochuu hin dandeenyu. Haadha kee harmee keetti yoo ta'u himte gaarii natti fakkaata bakka. Egaa wanti tokko uumamee dhaga'urraa ammaan kana osoo dhageessee of qopheessite gaarii natti fakkaata Haayimii. Mee maal jennee itti himna haa maal jennee itti himna mee Innaa kana dhoksuu qabnaa. Maal jennee itti himna mee nuyi miti maal Dhoksuu jennee itti himna. qabnaa mucayyoon laaffattee jirti bara hedduurraa laaffattee jirti mucaan dhugaa rabbii miti. Maamni ajjeeseeti. Akkuma argitaan afurrillee keessaa Dura ani maammee ajjeeseetiin warra keenyatti hima malee osoon maammeen ajjeesne ittiin himu warra keenya. Wanta biraa keessan seenin ati immoo isa beekna duraan dursa garuu wanta kana sirreessuu qabna rabbii jedhiiti. Dhugaan dura dursa maammee osoon ajjeesne warra keenyatti hin himu. Arseemaan duutee jirti jedhee warra keenyatti hin himu. Maammeen ajjeesuu qaba dura dursaan. Taragaaggee akkas gochuu hin qabdu ati. Sii galee miti. Dhiira akka taate guyyaa sanii si agaraawu yoo hin ajjeesne inni mana san hin galu. Waan nama sodaachisu as bira. እኛ ለማንም ብቻ አንሰጥም። እሺ እህታችን ሞታ ደማችንን ሳናስመልስማ መቼም አንቀመጥ። አንቀመጥ። መቼም አንተ ባገለው እኔ ነኝ እጄ የምገለው። እውነት ገለዋለሁ። እውነት እስቲ ኧረ ወላሂ ገለዋለሁ። አለቀው። እሺ kanaafiyyuu አሁን rabbii አሳይኝ። jedhaati. በቃ ቤታችሁን ብቻ ተነስተሽ አሳይኝ። Isinitti agarsiisa garuu akkas haala kanaan deemuu hin qabnu. Duraan dursa garuu ofitti deebi'aati maatiitti wanta hundumaa beeksisaa. Bakka Haayimii dhaggeeffatte miti. Arseemaa amma isaatii kana keessatti laaffattee jirti. Ammayyuu wanta biraa dhaga'uu dandeenya nuyi jechaadha. Sii galee miti Haayimii. Wanta biraa dhaga'uu dandeenya jechaadha. Kanaafuu waan hundumaa rabbiin nutti fide waan ta'eef jechaadha. Suuta jedhaati maatiitti deemaa himaa. Ishi bakka armeen illee osoo. Ansiimeetiin jira osoon maammeen ajjeesne warra keenyatti hin himuun sun jee maammeen ajjeesne. Haati agaruu qabdi Arseemaa rabbii jedhaati. Haati keessan agaruu qabdi Arseemaanii. ስማ መጀመሪያ Yoo waa tokko taate illee armee ishee irratti waa tokko taatu rabbii jedhiiti. መዳኗንና አለመዳኗን በስነ ስርዓት እኒ ሆስፒታል የምንወስዳት የተሻለም ሆስፒታል ወስደን እኒ የምንችለውን አርግተን ሀዘናችንን ተወጥተን ነው ወደ ማሜ የምንመለሰው። Kanaafuu yoo dandeessanii ta'e amma jechaadha bakka walii gallee armeen keessattuu haati jechaadha wanta waama hedduu taateetumti kan sin guddiste. Kanaafiyyuu duraan dursa armee keessan deemaati Arseemaan armee irratti illee akka waa tokko taatu wayya si gale miti Haayimii rabbii jedhiiti. Amma mucaan hedduu laaffattee jirti. ማል አከታቱ በቃ ቆይ መጀመሪያ ቆይ ቆይ Ilmoo kiyyoo osoo hin argin waa tokko taate itti haati. Mee warra keenyatti maal jennee himna maal jennee akka himnu feeta. Bakka ilaal mucayyoon ammas biratti laaffattee jirti miti yoo dandeessan ta'e jechaadha. Haadhatti deemaati haadha keessanitti himaati. Ansiimeetiin jira ana. Haa ilaaltu haatillee haati warra keessan keenyatti dhaqee afaan guutuun himuu hin danda'u. Osoon mataa maammee mureetiin geessaaf malee warra keenyaaf akkanatti dhaqee himuu. Ishi amma mucayyoon akka fayyitu waa tokko gochuu qabna. Yoon fayyine illee jechaadha wanta kana. Ishi bakka kanaafiyyuu hordoftoota Arseemaa jechaadha waan kana isinis baruu qabdu waan ta'eef wanta baay'ee isiniif himuu qabna jechaadha. Wanta kana isinis karaa keessaatiin dawwaltanii wanta baay'ee nuun jechaa turtanii kanaaf wanta hundumaa isaa isiniif beeksisna. Innaa bakka jirtanutti hundumti keessan nagaa ta'a bakka amma Arseemaa karaa hospitaalaa osoo geessinee wayyaa jechaadha.